Ena maatiitaa jajjabeessaa isin jechuun barbaada. Warroonni maatiitaa ta'an jirtan immoo hedduu tokko galatoomaa baay'ee isin jaallana, baay'ee isin kabajna. Galanni keessaan bilisummaa haa ta'u isin jechuun barbaada. Guyyaa har'aa maal qabattee dhufte naa jechuun keessaan hin oolu. Viidiyoo baay'ee tokko na gaddisiise, baay'ee tokko qalbiin koo itti na caabe. Isin qabattee dhufe tuktuk irratti argitanii jirtu. Warroonni argitan argitanii jirtu. Warroonni hin argine immoo namoota baay'eetu ilaale viidiyoo kana. Mee warroonni akka koo qalbii isin cabe jiraachuu danda'a. Warroota hin argineef immoo fidee dhufe hin jira. Biiduicha daawwannee walitti deebinaa na faana bu'a. Oolee wallaahi bu'aan oolee. Ammas obsuu dadhabe, dubbachuu dadhabe, cufeetti deebi'e dhiifamaa asirratti bo'u waan hin barbaannee fi kanaafuu rakkoon darbitee darbitee numa jirti mana namaa keessa. Mucaan kun abbaa hin qabu. Abbaansaa haadha gaafannaani akkuma dhageessanii abbaansaa ijoollee kana lammannatti gateetu hin badee jette. Haala rakkinaatii fi haala jiruutiifitu isheen rakkattee jennaani ijoollee wajjin maaltu na rakkiseedhaani dhiisee bade jechuudha. Isheen immoo garuu ijoollee ishee kana hin ganne. Ijoollee ishee kana dhiistee yookaan hin banne yookaan namatti guddifachaa hin laanne ijoollee lamman kanaa wajjinitu rakkatti cinqabdi jechuudha. Dubartii jabduudha. Wallaahi dubartii jabduudha. Biddeen ishee toshitee iyyuu ijoollee kana jiraachifachuun ishee dubartii jabduudha. Rabbiin ammallee ishee gargaaruun jedha wallaahi. Mucaan kun akkatti gurbaa kana ijoollee wal baree viidiyoon kan biraan hin jira garuu ani beekaadhumaan ishee kana fidee dhufe malee jechuudha. Warroonni argitan argitanii jirtu akkuma duratti isinitti hime jechuudha. Warroota katasaa hin argine tiifan malee kan hin fidee dhufe. Bakki isaaniitti jammara wal baranii mucaa inni amma interviyuu godhe yookaan mucaa xiqqaa kana viidiyoo waraabe biddeen makiinaa keessa taa'ee nyaachuu jira. Mucaan kun immoo silaa bakkee keessa deddeemaa haati hojii mana namaa waan hojjettuuf iyyuu bakkee keessa deddeemee waa coccuratee nyaata jechuudha. Asuma deemaa jiru argee biddeen kadhate jechuudha. Biddeen kadhate jennaani inni silayyuu mucichi nyaachaa jira. Saniin booddee waamee afaan kaa'e wal baranii gaggaafatee uffata hin qabdu jennaani hin qabu jedheenii saniin booddee waa hundumaa itti haasa'ee jennaani yaaduma yaada isaa itti tottole jechuudha. Mucichi kun itti tottole jennaani saniin booddee. Mucichi birriyyuu hin qabu surree tokkoo fi caammaa tokko kootii irraa jalaa biteef jechuudha. Mucaa kana biteef shallamee saniin booddee gali jedhee engaa saniin booddee hin galee viidiyoo isaa waraabee tuktuk irratti gadhiise. Gaafa inni tuktuk irratti gadhiise jedhu namoonni hin argan jechuudha. Namoonni arganii ijoollee warri garaan laafu tokko tokko gara laafessi hin jiraa mitiire arganii birrii erganii fi akka inni uffatallee bitatu yookaan akka inni haati mana kiraayii kaffalattu rakkoo qabdu itti fayyadamtuufitu birrii erganiif jechuudha. Ijoolleen isaaniin booddee gurbicha barbaacha meeqaan sila karaa irratti argee ka barbaacha meeqaan argatee mana haadha dhaqe jechuudha. Bakka isheetti biddeen toshitu sanatti geesse. Saniin booddee haala jireenya isaanii gaafate akkamitti jiraatu jennaanii bakka biddeen matosheen jiraadha. Uffata faan miicaa yeroo tokko tokko uffata miicaa yeroo tokko tokko biddeen hin toshaa jetteeni abbaa manaa hin qabu abbaa manaa kiyya nagatee badi jetteeni itti matte jechuudha mucichatti. Saniin booddee mucichi xiqqaadha interviyuu godhe suni baay'ee iyyuu wallaalaadha nama gargaaru iyyuu miti jechuudha. Dhugaara dubbachuu fi qalbima. Ijoollummaa isaatiitu nama nagaadha nama gaariidha malee osoo tokko tokkooti ishedhe iyyuu birri ijoolleen itti ergite kana hin kennu jechuudha. Akka ijoollummaa jiruun garuuni rabbiin isa qajeelchee birri kana deemnee gannee fi bakka haati gammaddee baay'ee tokko itti tolee birricha harkaa fudhatte jechuudha. Kanaaf iyyuu gurbichallee rabbiin kabaja ulfina hin dabarre isaaf kennuun jedha. Akkasumas immoo dubartitti immoo iyyummaan akka hammaa kanatti nafuu rabbiin nama iyyummaa keessaa hojjetee see baasu haa taasisu. Maaliif namni kamiin iyyuu hin rakkata. Yoo rakkoo rakkattes malees immoo waa hunda keessa darbuu hin dandeessu jechuudha. Namni kamiin iyyuu waa hunda iyyuu hin argatasii, hin dhabasii, wanti hundumti iyyuu hin dhufasii, hin dhumasii. Jireenyi jechuudha wallaansoo qabaa
ciniinsuudha. Jireenya addunyaa kanarraa ciniinsuudha. Garuu nama mo'atee fi nan danda'a nan jabaadha jedhee nama jabaatuu fi yoomiyyuu abdii kutachuu baate waa hunduma bakka hundaayyuu hin ga'a jechuudha. Kanaaf jennaan baay'ee tokko na gaddisiisee, baay'ee tokko natti dhaga'ame. Nutis kaleessa dheengadde akkumasee turre, akkumasee qansiraa turre, akkumasee hojii namaa hojjechaa turre, akkumasee bakka rakkina hedduu keessa dabarre jechuudha. Kanaaf jennaan waan baay'ee nama gaddisiisudha jechuudha. Hundasaa keessaanii rabbiin ati fayyaa qabaatte, ati nagaa qabaatte jennaan rabbi si keessaa, rabbi keessaa si baasa jechuudha. Kanaaf iyyuu rabbi ishee keessaa haa baasu. Namni garaan isaa laafee fi namni mucaa wajjin ishee rakkachuu isheen itti dhaga'ame immoo namni nama ta'eef nama gargaaraa malee zariin kee kana isheen Amaaraadha, isheen Oromoodha. Kanaaf miti bakka namni nama ta'eef wal gargaaree bareedaadha. Maaliif namni akkatti rakkatu hin beeku? Nama akkasiiti kan gargaaran immoo kan itti sadaqatte rabbiin irraa siiqee balu immoo nama akka kanaati jechuudha. Kanaaf iyyuu nama hiyyeessa gargaaree irraa rabbi irraa argatu rabbiin waa taasisu isiniin jechuun barbaada. Viidiyoon koo irraa kanuma fakkaata gabaabsee isinii waraabee fiide jechuudha. Waan na dhaggeeffatanii fi guddaa tokko galatoomaa. Yoo isinitti tole laayikii sheerii gochuudhaan nu jajjabeessa isiniin jechuun barbaada. Yaada biraan qabu yaadi kiyya kanumadha. Guddaa tokko galatoomaa naaf jiraadha. Laayikiin gootanii laayikii godhaasanii jechuun barbaada. Yoo isin laayikii gootanii viidiyoo babbareedaatu na bira jira isinii fidee tan dhufaa uummata qashxii uummata jaalala laayikii godhaan isiniin jechuun barbaada. Rakkoon immoo hin dabarti. Namni tokko tokko rakkoo argee biyyaa ba'e kan akka keenyaafa rakkina meeqa argine biyyaa ba'e. Tokko tokko immoo osoo rakkoon argin osoo maatiin bashannansiisu.